Amma waa'ee dubbii Suud Arabiyaa kun dhugaa rabbiititti isin laaluu dadhabne jiran ijji ijji teenna isin laaluu dadhabde. Rakkanne isin jala rakkanne isin jala yaaddoofne subhaanallah yaa rabbii kiyya. Wallaahi cinqaa isin cinqamaa jirtan akkasuma isin waliin cinqamaa jirra bakka hundatti Oromoon hundi jechuudha. Ilmi Oromoo marti isin waliin cinqamaa jira. Akkuma jedhan san sababa haa ta'uu balaa nama tokkorraa ka'etu uummata mara rakkisa. Akkuma sirriidha kun. Rakkoon nama tokkoon jalqabde uummata wal geetti. Garuu uummata keenyaa mi nama ajjeese akka jedhamutti Masriidha. Akka oduu dhageenyetti jechuudha. Namni nasbee poolisaa balleesse. Ijoollee teenna natti hin fakkaatu. Garuu waa baay'eetu garaa nu gubaa jira jiran. Oromoon har'aa ati nama hin qabdu amani kana. Amanaa warri qaqarraatiitiin amanin amanaa nama hin qabdan isin. Nama Oromoo dubbatu takka illee hin jiru osoo akka ilmaan Oromoo har'a akkanatti daa'imman isii irraa guuranii ana maaltu na dhagame beektanii daa'ima tokko agartanii inta isoobii inta isoobii mucaa daa'ima abbaa faadha irraa qabanii yaa subhaanallah bar mucaa daa'ima abbaa faadha irraa qabanii ummanni keenya biyya sanitti horee jira. Horee jira. Ee akkuma Shimallis Abdiisaa jedhe namni keennan rafu jedhe Shimallis. Ummanni keennan ciisu ima taffisaa guyyarraa homa fida jedhe. Dhugaa rabbiiti. Biyya ambaa keessallee jiraannee biyya jiraannee ima taffisa namni keenya. Baay'ee gaarii gootan baga taffisa. Yoo isinillee waa taatan ilmoon teessanillee taatu isinirraa haftu. Dhugaa rabbiiti kun. Maaliifi mee har'a nama meeqatu daa'imman isaa irraa qabame? Nama meeqatu ijoollee meeqatu sabiyyii harkatti qabatee namni yaa akii subhaanallah kuni jiruu miti jiran. Aboo rabbi jedhaati warri su'uudii keessa jirtan. Rabbi rahmata isinii haa godhu. Wallaahi rabbi rahmata isinii haa godhu. Hin fuudhinaa isiniin jechuufillee fuudha malee jiraachuu hin dandeessan. Daa'iman dhalchinaa jechuufillee maaliif fuutarre? Namni yoo niitii fuudhe dirqama ilmoollee dhalchuun. Ana bar na dhagayama. Namni yoo niitii fuudhe ilmoollee inuma dhalcha. Shari'aan rabbiillee dhalaa rabbitu guddisaa daa'ima keessan rabbitu sitti isin yaata. Akkanuma jettii mi shari'aan? Akkanuma jettii bar. Sheekolee wayita dawwaa godhan akkanuma jedhe. Mee amma rakkoo su'uudii kana keessatti amma namni ilmoo gatee dheessaa jira bar. Su'uudii keessatti amma wanni an jedhu kun sobaa isinif fakkaata. Ijoolleen ilmoo ofii gattee dheessaa jirti. Osoo har'a ilmaan Abaashaa ijoollee Amaaraa taate miidiyaan Itoophiyaa faanaa borkaastii maarree maarriyyoon wanti hundi dubbate balaan buute ijoollee teennarraa qabaan dhaabate. Ka qabame qaata furmaata argate. Oromoo nama hin qabdu amani amanaa nuti iyyinee boonnee gubannee u'uu jennee akka nama maraataa uffata baafannee qullaa deemuu malee homaa nuu nafne. Homa takkaa nuu nafne. An dhugaa isinitti himaa. Maaliifi uf laalime Mee sadarkaa har'a jirtanitti uf laala. Ijoolleen teenna abbaan ilmarraa qabamee haati ilmarraa qabamtee ilma isaanii fuutee faranjiin makiina irra keettee ittiin taphatte jechuudha. Ijoollee daa'ima bar ilmaan Oromoo daa'ima abbaa irraa qaban kararra dhaabanii ati Itoophiyaadhaa jedhanii ni ol fuudhee daa'imni maal beeka itti kolfa. Kuun ammoo daa'ima ofii akkana hammatee waliin Kun jardalii keessa seentanii, kun bakka itti hoolaa qallabdan, hoolaa itti midhaan naqxan, bakka hoolaa itti bishaan obaaftan, ufi gaggalabbaxxanii, tallaajaa seentanii, saanduqa isin hin seenintu jira yaa ijoollee Suudi Arabiyaa. Saanduquma isin hin seenintu jira. Jiru addunyaa kanarratti ummata akkana cinqaa arge argee hin beeku. Rabbiin rahmata isinii haa godhu. Jarana dalagachuu biyyaa baatan. Namni marti siyaasaaf biyyaan baane. Siyaasa illee yoo taate keessa hin jirtan isin siyaasa irraa bilisa. Akkuma kaleessa ifaajachuu biyyaa baatan dalagattanii abbaa keessan, haadha keessan, maatii keessan hundaaf birrii ergitanii abboota keessan kakalee hiyyummaa qaban mana itti bittanii abbaa qabeenyaa gootanii akka inni nama ta'ee mataa ol qabatee deemu ilma kiyya su'uudii jira jedhee riyaala itti achi ergaa abbaan kee boonee jiraataa ture. Har'a maaf sagalee siin taane abbaan kee? Eh? Maaliif sagalee hin taaneef ijoollee tanatu nama isin godhe? Ijoollee tanatu abbaa qorqoorroo si godhe? Ijoollee tanatu citarraa si baase? Ijoollee tanatu kabajaa sitti hore? Har'a maa gadi baataniitiniin abiyyii deeggaraa miti abiyyii jibbaa isiniin ja'an jirru nu. Deeggaraa abiyyii keessan. Garuu maaliif gadi baatanii ilmaan teenna nuu galchi? Ijoollee teessan daa'imman qabattee makiinaan kararra dhaabatu. Daa'imman teenna faranjii uummanni arabaa guuratee ijoollee teenna jechuudha. Barbara amma ijoollee meeqa fudhataa jirti arabni? Ilmaan Oromoo meeqatti fayyadamaa jirti? Fuudhanii bar guddifachuu jiranii. Quba qabdanii isin amma mee daa'imman kararra dhaabanii ati Itoophiyaadhaa jedhanii daa'ima abbaa irraa hidhan olii gad oofan kararra. Eshi maal godha abbaan quba qaba ta'u ofiiti yaa rabbi achi na baas jarana. Miidiyaan Oromoo jaran rabbii keessanii jedha. Kottoonfadhaa iyyaa waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaa OMN dabalatee miidiyaaleen Oromoo ummanni keenna karaa kamiinuu kottoonfadhaa ijoollee kanaa iyya. Ummanni keenna qabaan guyyaa sadii afran kana keessatti kaate ummata lafarraa machal gootee jirti. Ana wanni na gaddisiisu Ka ummata dhiiraa azzaabii nama jaartii hin qabne rakkoo hin qabu. Nama jaartii qabus ka ammoo osoo ilmoo hin dhalin niitii dargaggeessa wandalaaxxee noormaalii rakkoo takka illee hin qabu. Yoo ilmoo hin qabaanne wanni si rakkisu hin jiru. Dubartii ulfaa, dubartii daa'ima qabdu, dubartii dhaltee ilmoo ishii irraa qabamte, abbaa ilmoo dhalee ilmoo irraa qabame. Jarana kanatu nama dhagayama. Kanatu nu yaaddesse. Ani wanni na dhagahamu guutuun ijoollee abboota keessanirraa haqan qabdanii isin. Eh? Maaliif dhaqaatuma imbaasii Masuudiititti nu iyyaa jettan? Abboota keennatti nu iyyaa maan jenne yaa ijoollee Oromoo? Yaa ilmaan Oromoo Suudi Arabiyaa jirtan guyyaa takka abboota keessanii waa gootanii hin beektanii? Guyyama takka riyaaluma 20 ergineefi, riyaaluma 10 hin ergineefi, riyaaluma 50 ergineefi ka qorqoorroollee ijaaruu dadhabde, ka manallee bituufii dadhabde guyyaa takka bunaan bitadhu jettee waa gooteef moongoon. Abbaan kee maa si dagate? Haati tee maa si dagatte? Abbeeraan kee maa si dagate? Akaakayyuun kee maa si dagate? Wayitaatti har'a ilmoo keetirraa qabamtee ilmoo tee arabni kararra tabsiiftu osoo yakka takka ati hin qabne dalagachuu biyyaa baate bar. Rabbiin socho'aa jedhee bar. Tattaafadhaa jedhee bar. Irratti isinii tumsa jedhe Rabbiin. Xaarattanii bahara keessa baatanii du'a Sumaalee keessa Rabbi isin baasee cinqaa Sumaalee keessa dabartanii osoo karaa Sumaaleetitti isin battashan Namni meeqa isin biraa baharan nyaatamee Yamanii keessatti cinqaa meeqa agartanii Su'uud Arabiyaa geettan. Su'uud Arabiyaa aga geettan dalagattanii maatii keessanii rakkoo kana keessa tare hin jenne achitti biyyatti ergitanii fi nama meeqatu abbaa fi haadha ofiitii qorqoorroo ijaare. Nama meeqatu maatii isaa nama godhe har'a abbaan keessummaa callise. Jarana nuti Abiyyii falmaa isiniin jedhaan jirru dhiifnee dhiifnee hin falminaa. Warri ilmoo Su'uudii qabdu Abiyyii hin falmin. Falmitullee garaa kee keessa falmi. An adii dubbadha jiran. Ilmoo namaatiin hin taphannu. Nasbee namaatiin hin taphannu. Ijoollee tana abbaa isaa irraa daa'ima fuudhanii daa'ima abbaa irraa fuudhanii hidhaa jiran. Daa'ima fuudhanii abbarraa walaa badee bar namni jarana uummanni qabaan qabaa su'uudii qabaa duraanii sanii miti. Qabaan amma kaatee qabaa addaati. Kanaaf ummanni akka malee cinqaa keessa galee jira. Ummanni keenya ummanni Su'uud Arabiyaa dararamee jira. Rakkatee jira. Oromoo wallaahi billaahi rabbii dachiif samii uume kana dubbiin rabbii komii hin qabdu malee ani maali nuti Oromoon jedhee gizee garii gaafii of gaafadha. Wayita ilmaan Oromoo gubbaa kaaftee akka jalaatitti biyya bulchitutti wayita ilmaan Oromoo aangoo harkaa qabdutti Wayita ilmi abbaa gadaa maasaraa muummee muummicha ministeeraa Itoophiyaa ta'ee biyya Itoophiyaa jedhamtu san waliin dha'utti, wayita mootummaan naannoo Oromiyaa ilma Oromoo ta'ee Itoophiyaa waliin dha'utti, wayita ajajaa waraana Itoophiyaa waliigalaa Itaamaajoor Shuumii ilma Oromoo ta'ee waliin dha'utti, ijoollee teenna Suud Arabiyaa keessa jirtu Kibirii dhabde jaran. Waan biraa nuu godhaa isin hin jaan jirru biyyatti deebisaa hiitanii ajjeeftanii rakkoo takka illee hin qabu biyya ofiititti namni galee rakkinna hin qabu bar jaran. Har'a mee rakkoo amma jidduu kana argamte argaa hin jiru warri mootummaa. Argaa hin jiru warri mootummaa quba hin qabdanii waan ijoolleen kun itti jirtu quba hin qabdanii jarana ka isin irratti uummata keenyaan tarre yoom uummata keenyaa tarti yaa Abiyyi Ahmad yaa Shimallis Abdiisaa yaa Jeneraal Biraanuu Juulaa Wayita har'a miidiyaan Amaaraa waa'ee uummata Amaaraa qofa dubbatu isin ijoollee teenna ta Su'uudii dubbattu maan dubban? Mee siyaasa keessaayyuu haa baanu ishii rakkooma dhuunfaatu walaa gaafannu. Isin ilmaan Oromooti jedhee diqqaa guddaan Abiyyi jedhee ijoolleen teenna maqaa Abiyyiitiin diqqaa guddaan wal ajjeesaa ture. Wal tumaa ture. Ijoolleen kaleessa maqaa Abiyyiitiin tumamte. Abdishaa Laggaaroo, Abdishaa Wallaggaa isin jettan har'a eessa jira? Fu'aad Neeymaar har'a eessa jira? Mucaan kun Abiyyii sagalee ta'an ture umrii isaa guutuu. Maan galchine jara kana. Ani rakkoo irraan qabu. Ijoolleen tuni kaleessa itti fakkaatee Abiyyii deeggaran. Haa deeggaran. Har'a warri kaleessa Abiyyi Ahmadiif jecha tumame. Warri kaleessa Abiyyi Ahmadiif jecha lubbuu ofii itti dhabuudhaaf siduu sirraa of duuban deebi'uu wareegama jedhee Abiyyii deeggaraa ture ijoolleen sun har'a takkattiin badhee hin jirtu. Maali kun jarana nu kaleessallee hin beeyna. Ani waan takkattiin isiniin jedhu har'a wayita Abiyyi Ahmad xaqlaay ministeerii Itoophiyaa ta'etti Mootummaan naannoo Oromiyaa Shimallis ta'etti ajajaa waraana waliigala biyyattii Itoophiyaa raayyaa ittisa biyyaa Biraanuu Juulaa ta'etti Oromoon miidiyaan Itoophiyaa tokko waa'ee baqattoota Itoophiyaa dabarsuu dadhabuun kuni maal agarsiisa jedhana Oromoo maaltu nu tuffachiise akkatti maa akkana diqqaanne abbootuma keenya maaltu sin dhibe jedhana subhaanallah jaarraa 21 keessallee abboonni keenya rafaa ka'uu diddanii Wayta gaafa isin Jawaarii calliftan, gaafa isin Baqqalaa calliftan, gaafa isin Hamzaa Booranaati calliftan, jara kana callisaan siyaasaaf itti calliftan isin hin jenne. Jara kana garaa keessan hin ta'iniif itti calliftan isin hin jenne. Ilma ofii dhaltan hin ta'iniif itti calliftan isin hin jenne. Sheekkoleen keenna, jaarsoleen keenna, abbootiin gadaa har'a ilmoo dhaltan ilmoo teessanillee sagaleen taatanii jiran. Nuti hayyoota teennaa kaleessa isin boonnee ummanni kun siyaasa hin barbaadu, siyaasa keessa hin galchuu jennee abboota warra har'a ijoollee Suudii qabdan isin dhiifne. Har'a xayyib ilmoo keessanillee gadi baatanii Abiyyi Ahmad ilmi kiyya ijoollee irraa qabamte, daa'ima qaba, daa'imni isaa irraa qabame hidhame. Mucaa kiyya kanaaf ala naa barbaadi. Ani siyaasa yoo taate, ani Daawudis hin beeku, ani Jawaaris hin beeku, ani Baqqalas hin beeku hin jettanii gadi baatanii xayyib ilmaanuma teessaniillee sagalee hin taatanii. Kuni kaleessa isiniif jedhee hidhame. Namni na duubatti agartan kuni. Hacaaluun Oromiyaadhaaf du'e. Jawaar Oromiyaadhaaf hidhame. Namni Ameerikaa keessatti, Minisootaa keessatti akka barbaadetti doolaara Ameerikaa waliin dhahee fataa zanaa jedhee jiraachuu danda'u. Yaa saba kiyya si waliin rakkadha jedhee biyyatti gale. Hin gattan. Hidhaa ol darbitan. Abbaan gadaa biraa garagale. Sheekiin biraa garagale. Qeesiin biraa galagale. Qeerroof qarreen eessa jirtu? Itti dhiisaa waa'ee siyaasaa. Ijoollee Su'uud Arabiyaatitti hime. Fakkeenya isaa deebinu ka. Mee amma ijoollee tana ilmaaf abbaa adda baasan. Jaarsaaf jaartii adda baasan. Qabaan dhaabbataa hin jiru. Namni biyya galaa hin jiru. Xayyib. Falli maali jedhan? Falli maali Oromoo? Ufuma keetii fala kaayi. Faluma kaayi rabbii jedhi. OBN miidiyaa Oromiyaati, gaanfa Afrikaatiif dalagaa jira. Oromoo bakka bu'ee dalaga. Guyyaa takka waa'ee ijoollee Suudii gabaase. Miidiyaan OBN jechuudha. Yoo qamadii yookaan Arsii dhaqee yookaan Baalee dhaqee yookaan buna, fotoo bunaa, fotoo qamadii, fotoo Taayyee, fotoo Abiyyi yoo kana nuu maxxanseen alatti, ijoollee matee na Suudii rakkachaa jirtu OBN sagalee isinii ta'ee uummata Oromoo. Yaa saba bal'aa, ka Abiyyii jaalattu, ka Abiyyii jibbitu, ka Abiyyii deeggartu, ka Jawaar deeggartu, ka Abiyyii hin jaalanne, ka Abiyyii jaalattu, hundummaan keerra Suud Arabiyaa keessatti as keessa ka dhabamte hin jirtu. OBN sagalee sii ta'aa jira. Mee natti himaa. Isin har'a Oromoon biyya qabatte gaanfa Afrikaatiif deemna jettan. Yoo har'a ilmaan Oromoo ilma isaa irraa fudhatan Suudii keessatti, yoo ilma hidhanii, abbaa hidhanii, ilmoo irraa bole gabbaasanii, faranjii uummanni Arabaa ilmoo isii akkana makiina irra gootu, gubanni kana caale jira Oromoo? Tuffatamuun kana caale jira? Abaarsa qabnaan. Guutumatti bar jedhama. Gaafa nuti isinitti himnu siyaasaaf akka jedha mucaan kun, siyaasaaf akka jedha Abiyyiin isinitti hime እኔ የአባቶች ቦታ እንመልሳለን፣ የአባቴ እኔ አባቴ ምኒልክ ነው፣ እኔ የሚኒልክ ዘር ነው jedhe Abiyyi Ahmad። እኔ የኃይለ ሥላሴ ዘር ነው፣ እኔ የአማራ ዘር ነው፣ እናንተ አላቅም፣ እኔ ኦሮሞ አይደለም ብቻ ነው የምቀረው። Dhugaa isinii himee fixee jira Abiyyiin Ahmad. Boota abboota isaatitti namni deebi'uu barbaadu, ilmoon Oromoo takka kabajaan argattan. Su'uudii jiraadhu, bakka feete jiraadhu, Rabbiin rahmata si haa godhu. Yoo ammoo Abiyyiin akkas hin taane, ijoollee tana galchee nutti argisiisu. Ijoollee teenna ta abbaan irraa qabame, ta haati irraa qabamte, ta ilmoon irraa qabamte, ijoollee ani wanni na gubu kana bicha. Wallaahi billaahi nama isinitti himaa. Mucaa fira kiyyaa jechuudha, ka siistarii kiyyaa, obboleettii tiyya garaa ka deette baatii 5 6 ol hidhaa jira. Gaafadhaa ijoollee Su'uudii jirtu kumaatama, ijoolleen teenna kumaatama mana hidhaa jira, takka jaraa sagalee ta'ee hin beeku. Har'a wanni na aarse, wanni natti dhagayame, wanni maqaa Abiyyii maqaa Oromoo isinii kaaseef, wanni Shimallis Abdiisaa maqaa Oromoo dha'ee isinii kaaseef, wanni Biraanuu Juulaa dha'ee isinii kaaseef, Itoophiyaa Oromootu bulchaa jira. Isinillee akkasumatti beektan. Abiyyiin ilma Oromooti jettanii itti amantanii deeggaraa jirtan. Ijoolleen biltsiginnaa deeggartan har'a Su'uudii keessatti niitii fi dhiirsa addaan baasaa jiran. Warra biltsiginnaa deeggaruuyyuu jechuudha. Xayyib rakkoo takka illee hin qabu. Abiyyiin ilma Oromooti jettanii itti of kennitaniimi. Waadaan waadaadha jettanii isin gannu jettaniin. Inni maa isin gane ishii? Inni maa isin gane? Isin Oromoodha. Miidiyaan Itoophiyaa waa'ee ijoollee Oromoo gabaasuu qaba. OBN gabaasuu qaba. Faanaan gabaasuu qaba. Osoo Amaara taate hafuuran baafachiisan isiniin jedha Dammaqaa Mokonnon. Qaata galche. Hin tuffatamne nuti. Bilaasha taane. Baay'achuun nu miidhe. Oromoo Abiyyiin Ahmad uma takka nutti nambisne bara. Rakkoon inni nurra dalage wallahi Rabbiin bichaan nu haa dubbatu. Argaa jirtan waan har'a dalagamaa jiru. Amma ani kan isiniin jedhu, miidiyaan Oromoo haga dandeettanii waan kana ijoollee fidaa, ijoollee dhiyeessaa, ijoollee dhiyeessaa, ijoollee dhiyeessaa. Keelloo OMN ijoollee Su'uudii akkanatti affeera. Abboonni biyya ta'anii ijoollee tana haa laalanii. Rakkoo ijoolleen Su'uudii keessa jirtu. Abboo namichi sheekaa ka areeda dheeraa ka Su'uudii keessa dhaabatee silkii qabatee booyu sun ilma dhiiraatii bar. Osoo dullaan tumtee namni sun hin booyu bar. Osoo kabaltee hin booyu bar. Osoo uleen luka isaa irra caccabsitee hin booyu bar. Rakkootu isa boochisee bar. Gara jabummaa mootummaan Itoophiyaa garaa itti jabaatetu isa boochisee bar. Dhukkubbii isa dhukkubeetu isa boochisee bar. Ilmoon dhiiraa ihi jettii bar. Osoo ati akkana boksiin dhooyte, osoo ati luka isaa jala dullaan dhooytee cabsite, wallaahi ittanee obsa malee imimmaan hin buusu dhiirri. Ilmoon dhiiraa jechuudha, akkasitti beekna dhiira. Dhiira waraanni hin boochifne jechi boochisa jetti Oromoo yoo waa jettu hin beektu. Akkasi warra har'a mana hidhaa keessa taa'ee booyu kuni gubata qaba. Ibidda asii itti qaqqabatee, oo'i asii itti qaqqabatee, gubbaa ibiddi itti gad oo'a. Achirraan mana san keessaan bahu. Waggaa meeqa achi jira? Waggaa 2 qulqulluu. Mee har'a warra biyya galchine jedhan tokko agartanii? Warra har'a mootummaan biyya galche agartanii? Argitanii? Kophee qullaa galte ijoolleen ta'e. Duraan makiinaa ooftee galti. Shaanxaa goommaa lukaa afurii kana dhiibdee lafarra galchiti ijoolleen teenna duraan. Har'a akka ijoolleen teenna nama hin taane mana hidhaa Su'uud Arabiyaa keessatti dararanii birrii jaraa waan dalagatte achumatti musaarifa facaaftee osomaa wayii hin bitattu osomaa kaan hin jettu osomaa kaan hin jettu mallaqa jaraa achi qullaa baatee har'a ijoolleen Finfinneetti gadi duuchan kophee malee galte. Zabana ilmaan Oromoo biyya bulchitu keessatti jechuudha. Zabana ilmaan Oromoo maqaa Oromootiin biyya bulchitutti dhaloonni keenya ijoolleen teenna mana hidhaa keessatti waggaa 3, waggaa 4, waggaa 1 mallaqa isaanii achitti osoo ofirraa waan tokko tokkoon bitatanii rakkoo keessa dabarraa osoo qabnu biratti hin duunu jedhanii osoo waciitti ta'an gariin ammoo osoo hin qabane shurxaan irraa qabame. Amma isaan qofa seetanii ijoollee duubaan deemanii saamaa jiru bara. Mana cabsan kana duubaan dhaqanii amma dhageeffannee maa mallaqa mana shurxaan cabsu hattuun jala deemtee saamteedhaan ijoollee ta'e. Tallaajaa jaraa mana keessa mallaqa jarri manaa qabdu qabeenya isaanii kan mana keessatti jarri bitatte ijoolleen beeytanii akka itti jarri mana hajjaratanii kireeffatanii jechuudha. Akka ajaa'ibaa kanatti ijoolleen mana tolfattee mana jaraa keessa galti. Wayita poolisiin dhufee keessaa gadi yaasu hattuun jala dhufti. Dargaggeeyyan biyya sanii jechuun ijoolleen waxxaatiin kun jala dhufee hillim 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 salphinna kana ka'u keessa jirra. Oromoo uf laalaamee isinummaanu. An amma dubbii kana siyaasaa fi miti. Nuti nama hin qabnu dhugaa rabbii isinitti himaa. Oromoon nama hin qabu. Oromoon nama hin qabdu ilmaan Oromooti. Osoo nama qabaanne jawaridhaan taa'u. Osoo nama qabaanne Baqqalaan hidhaan taa'u. Nama hin qabnu. Osoo nama qabaanne Hamzaan Booranaa hidhaan taa'u. Nama hin qabnu. Osoo nama qabaanne Daawud Ibsaan ugguramu. Nama hin qabnu. Osoo nama qabaanne filannoo keessaa baafamnee Izeemaan nutti hin dhiichisu dachii teenna Finfinne irratti. Ta ufiitii walqaayitti xagadee deeffatanii ol'antummaa seeraati jedhanii ilmi isaanii ilmi bootaa abboota isaaniititti isaan deebisuu barbaadu. Abiyyiin Ahmad jechuu dachii isaanii dachii Tigraay irraa fuudhee fi uummanni Amaaraa filannoon keenya nuu kophaadha. Filannoon baranaa uummata Amaaraatiif adda. Sababaa kanarraa nuti lafa keenya deeffanne. Amaarummaa keenya mirkaneessine. Filannoon kun nuuf kophaadha jedhan nuti hoo Oromoo. Wanti ati qabdu marti hidhamtee biyya Arabaa keessatti ilmoo irraa guurataa jiran. Biyya Arabaa keessatti daa'imman ijoolleen teenna ifaajjee itti xaaree abbaan guddifate haadhaaf ilma irraa qabanii haadhaaf abbaa irraa qabanii poolisiin karaa irratti tabsiifti ijoollee daa'imman ilmaan Oromoo jechuudha. Kanuun argiin ka miidiyaan as baasanii kaameeraadhaan nutti hin argisiisin ka abbaafaati cinqamtee gatte ka abbaan gate ka haati gatte ijoollee meeqa. Su'uudiin bar Oromiyaa ta'aa jirti bar. Ummanni keenna hin horaa gaafa kaan shurxaan qalawu. Gariin ammoo ka rabbi isaa godhee biyya deeffate deeffate. Amma sanumattuu gizee kana keessatti waan qabatamaan ija keenyaan argine isin himaa jirra jechuudha. Waan dalagamaa jiru jechuudha. Kanaafi Oromoon nama hin qabu. Nama hin qabu yoo jennu maali? Mootummaa keessaa nama hin qabnudha. Akkamitti nama hin qabne? Mee miidiyaa kamtu rakkoo keessaan dubbate yaa ilmaan Oromoo qaqqaalii? Mee miidiyaa kamtu waa'ee Oromoo dubbataa jira subhaanallah. Miidiyaa kamtu miidiyaa mootummaa keessaa waa'ee ijoollee Suudii dubbataa jira. Argaatuma jiranii. Makiinaa akkana godhanii karaa mararratti ibidda qabsiisanii wayita akkanatti ijoollee guuran kana argaatuma jiranii. Ka goda keessaa luqqisan, ka jardalii jalaa baasan, ka tallaa jaga fuudhan, ka madaabaraa keessa seenee kiisii fakkaatee zibaala fakkaatee ta'u, kiisii afaan irraa bananii keessaa fuudhan. Ka siree jalaa ibaasan, ka firaasha keessa seenee firaasha keessaa fuudhan. Kana mara laalaatuma jirtanii miyaa taayyee danda'a. Yookaan ammoo nu jala deemtee feesbuuka keenya nurra uggurta. Yookaan nu jala deemtee waan nu dubbannu ukkaamsita. Ta Su'uudii tana maal argineesi? Ana amma na laaltan, na jala deemtanii na laaltaniimi. Wayita ijoollee Suudi Arabiyaa keessatti shurxaan akkasii olii gad ariitu maa dhayxanii hin laalle. Feesbuuka kiyya na jala deemtanii waan an poosti godhu feesbuuka na adabdu. Akka an uummata kanaa sagalee hin taane na ukkaamsitu. Guyyarraa feesbuuka narra cuftu. Xayyib akkamii arguu dadhabdan dubbii Su'uudii tana. Ilmaan Oromoo karaa irratti uummanni Arabaa abbaa irraa hidhee haadha irraa hidhee tabsiisu akkamii arguu dadhabdan. Ijoollee teenna u'uu jennee dhumne mootummatti nu iyya. Mootummaan kun yoo barbaadde biyyan nu galchi waan feete nu godhi. Jettee ijoollee mana hidhaa keessaa dhaamattu. Ilmoon dhiiraa achi dhaabattee imimmaan gannaytu. Maa isinitti hin mul'anne kun jarana? Maa arguu dadhabdan jarana kana? Odoo biyya maqaa Oromootiin bulchaa jirtan. Oromoon Afrikaafuu deema osoo jettan tanumaanumaaf dadhabdan. Baay'ee namatti dhaga'ama. Baay'ee na gaddisiise. Kanaaf Oromoo nama hin qabdu. Walumaa galatti abboota keessanii iyya. Miidiyaan Oromoo ijoollee fidaa kallattiidhaan akka dandeessanitti invite godhaa. OMN akka uummanni biyyaa ijoollee tana daawwatu. Ijoolleelleen ay baataniitiniin rakkoo keessan himachuu isinirra jira. Warri mana hidhaa jirtan himadhaa rakkoo keessan. Rakkoo akkanaattu jira. Dubartirra rakkoo akkanaattu gahaa jira. Dhiirarra rakkoo akkanaattu gahaa jira. Uummanni keenya akkana qabamaa jira. Gadi baasaa balbal godhaa himaa. Akkanumaan liivii dhuftanii haasaa biraa osoo hin taane rakkoo keessan quc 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 quc. Qabaan akka itti jirtu argaa jirra. Abbaa rabbi hambise hambisu. Warri qabamaa jirtan qabamaa jirtan. Oromoon iyyuu dabarsa. Iyyaa iyya dabarsaa jiran. Iyyaa iyya dabarsa. Wanni kun waan jabaate. Dubbiin dubbii jabdu. Dubbiin dubbii jabdu. Akka amma jedhamutti akka guyyaa torbaatiin torbee tokko. Torbeen tokko guddaa bar jiran. Torbeen tokko guddaa. Torbee takka keessatti shurxaan kun nama meeqa guura jiran. Nama meeqaa meeqatti guuramuuf deema hidhatti. Kan maan amma qabame hisaaba qaba. Ka dhokatu sun eessa dhokataa jira yaa rabbi kiyya. Eessa dhokataa jira? Ah yaa cinqaa subhaanallah. Yoo waa shokok jedhan bara amma namni cinqame bara amma manni cinqame bara. Kanaaf dararaa subhaanallah cinqaa ajaa'ibaa keessa jirtu ijoollee rabbiin isin waliin haa dhaabatu rabbiin isinii haa tumsu wallaahi billaahi yaaddoofnee jirra isin jala yaaddoofnee rabbiin kadhaa yoo rabbi jedhe numa galtuu garuu ilmaan Oromootu biyya bulchaa jirra jenna malee Oromoonuma takka illee waan argate hin qabu yaa ijoollee teenna. Amana. Kana fudhadha warri kaleessa Oromoonuma takka waan dhabe hin qabu jettan. Har'a kunoo waan dhabdan argitanii ilmoo sirraa fudhataa jiranii subhaanallah. Ilmoo abbarraa fudhataa jiranii. Abbaaf ilmoo adda baasanii ilmoo fi abbaan akka itti jaalatu hin beekna. Rakkoon ammoo waan nama hin goone hin qabdu. Waan nama gaddisiisu. Kanaafi warri Su'uudii jirtan warra iqaamaa qabdaniin alatti yoo fuutanillee sila akkam isiniin jenna fuudhaa hin fuudhinaa jaartii hin fuudhinaa isiniin jechuuf hin danda'amu ilman dhalchinaa isiniin jechuuf hin danda'amu maaliif kana jedha beetanii biyya san keessatti biyya rakkooti. Har'a waan isinirra gahaa jiru kana yoo itti agartu mee abbaan ilmoo qabdu akkam rakkatte amma. Mee bakka ijoollee Su'uudii warri amma ijoollee waliin rakkataa jirtan of ilaalame rakkoo isin keessa jirtan. Namni gugurdaan har'a mana hidhaa keessa jiru sun hin obsa. Ka waggaa lama mee hidhame kun hin obsa. Xayyib warri daa'ima waliin hidhamu maal ta'a jiran? Warri sabiyyii waliin hidhamu kun maal ta'a? Kana maan hassabne isin? Kana kana yoo laaltu fuudhi biyya Su'uudii san natti haafu jetta bakka. Fuudhitiin biyya Su'uudiitti fuudhu natti haafu jetta. Dalagadhee galee biyya kiyya fuudha jettee murteessita yeroo tokko tokko garuu hin nyaatta hin dhuuyda. Allahu aalam hin danda'amaaf hin danda'amu rabbitu beeka. Waliigalatti yeroo akkana rakkoon si mudatee siqaayii garagaraa keessa seentee shurxaan garana si kaasee garana si kaasee fuudhee daa'ima kee waliin hidhatti jaartii tee waliin hidhatti. Ah, sanirraan biyyatti sin galchan achuma teetta ima ciifta. Ah, mootummaan Itoophiyaa jira. Sagalee namni sii ta'a. Biyyatti namni si deebisu hin jiru. Baatii takka, baatii lama, baatii sadi, baatii afur. Ima qoxxoratta guyyama qoxxoratta. Ahaa sabiyyii kee waliin rakkatte moo rakkan. Nama yaaddessa. Nama yaaddessa. Faranjiin hin dhaltu ilmoo. Baay'inaan hin horan isaan ijoollee daa'imman kana akka nama kennaa kanaa miti. Nama cimaa quufaati mara jetteen nama ijoollee lama bichaa qaba. Quufaa kati jettuun abbaan qabeenyaa kun haftaamiin. Faranjiin adiin kun jechuu bara. Ijoollee lama yoo qabaate guddaa qaba. Nuti amma akka jirru kanatti rakkoo kana keessatti ijoolleen teenya ijoolleen Suudii yoona nama ijoollee saddeet qabu jira. Tokkochi rabbiin shurxaa sirraa haa qabu masiin jennas. Maaliif rakkoodha. Faranjiin asumatti amma cinqaa daa'immanii hin danda'an. Daa'imman waa baay'ee barbaadu, waa baay'ee borossosi jira, seeraan guddisuu qabdaa, qabaan daa'imaa addaa. Wallaahi dhugaadha bar dubbiin kun. Nu biratti ammoo rakkoo qabu daa'ima dhalchuu malee. Akkaataan itti ijoollee guddifnu, akkaataa itti daa'ima keenya akka bakkamnu baay'ee wal adda bar. Baay'ee wal adda. Kanaaf nuti bakka ittiin kenninu dhalchuun alatti. Hoodhu sitti, hoodhu sitti, hoodhu sitti, hoodhu sitti. Alla qallatti. Guyyaa kaan saddeet sagaliin gaadhe. Dhumate. Anfaa 12 olafoo dhalcha jedhee yaadaa jira. Maaliif kana isiniin jedhaa? Kun hojii makeen. Yoo garuu akka uummata biraa, uummata adii, uummata quqquufaa kana laaltu ijoollee lama qaba kun. Kun takkatti hin qabu. Daa'immanuma ijoollee uummata kanniinii tatabsiisan. Maaliif Daa'ima jechuun waan guddaadha. Uummata biyyi guddatte kana biratti daa'imman iddoo guddaa qabdi. Iddoo guddaa. Yaani kaa keenna biratti hin beektanii miree akkaataa nuti ijoollee itti madaallu. Kana rakkoon jiru. Kanaafi yeroo rakkoon akkana dhuftee balbala si dhodhooytu kana osoo dhalchuu baadhee isin jechisiisu osoo fuudhuu baadhee garuu wayitaa tiiree fuudha malee hafuun Anamma azzaabii ta'ee wandalaaxxee yoo ta'e akka fedhan naa godhan na hidhanii waggaa takkan ciisa waggaa laman ciisa u'uu jedhaa Oromoo sagalee naa ta'ii ma dhukkubsadhaa maal jedhaa akiratti yookaa kophaa kiyya waan jiruuf cinqaa ani yaadu lubbuu tiyya qofaaf yaada. Yoo kophaa jiraadhe jechuudha. Amma bar yaadni warra maatii qabuu fi warri maatii hin qabne wal addaa bar jiran. Ati tokkoffaa daa'ima keetiif yaaddofta. Yoo si bira jiraates yoo si bira ala jiraates daa'imni kiyya maal keessa jiraa? Niitiin tiyya maal keessa jirti? Akkamitti bulti akkami oolti? Wayi dubartiif dhiira wali hidhani. Hin jiru kun. Dhiirri kophaa dubartiin kophaa. Kunillee yaada tokkofa. Ila laalame rakkoo fuuti kun qabu subhaanallah. Cinqaa bara. Daa'ima yoo qabaatte daa'imaaf yaaddofta. Niitii tee waliin yoo hidhamte niitii tee kophaa sirraa yoo baasan kanaaf yaaddofta. Yaaddorraa yaaddoo dabalatee jechuudha. Kanaaf osoma rabbiin murtaahaa godhee bakkuma ati yaaddeen si gahee ima fuuteetumaan jireenya kee murteeffattee biyyuma abbaa keetii keessatti osoo rabbi sii dabarse keessattuu biyya akka Suudii kanatti osoo sitti illee hafee siin qocca'uu bara. Maaliif ati akka achi jiraattu hin beektu akka nama azalaatii guyyama takka dhuftee jarattiin piip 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 qacamu. Alla qallatte. Sin galchituu mana midhaa si geettee achuma si bira teetti. Su'uudiidha bar kun. Oluma si keetti achuma si bira teetti. Sin galchan amma kaa duraan nama galchanii amma hin jiru bar galchuun amma galchuun hafee jira bar. Agartee? Amma galchuun hafee jira. Wayita akkanaa kana kana maalumattuu itti na oofe jetta fuudhuma kanatti eebbaadha fuuteetu hin dhiifne ijoollee meeqa qabda. Iqaamaa hin qabdu. Waraqaa seeraa tokko hin qabdu. Allahu akbar. Cinqaa laalame. Kana badabboo rakkoon jiru. Kanaafi Rabbiin rahmata isin haa godhu mootummaan Itoophiyaa mootummaan naannoo Oromiyaa Abiyyi Ahmad sirraayyuu kaasee ijoollee tanaaf furmaata barbaadaa jira. Warra siyaasaa siyaasaaf jettanii nasbee namaa tabadaa jirtu. Ijoollee daa'imman Suudiitti qabamanii abbaan irraa qabamee haati irraa qabamtee azzabaaja jirtu. Warra mana hidhaa keessa waggaa 2 gahe warra mana hidhaa keessa waggaa 3 gahee maraatee cinqamee bar namnummaan kophaa jiru bee laalaa jiran. Kammaan kophaa jiru mataa gadhiisaa jira ka maatii qabu maal haa ta'u kaa subhaanallah. Waan dubbii Su'uudii kana warri gadi buustanii waan qallaaliin laalaa jirtan mootummaan biyyaa seenaa jalaan baatan. Akka marattuu seenaa jalaan baataniini kuni silumaayyuu waan badaadha. Aboo uummata keessan gara biyyaatti fudhadha. Uummanni kun uummata Oromooti. Oromoo qofaa miti sabaaf sablammii kumaatama wal keessa jira. Galchaa uummata keenna. Keessattuu warra faamilii warra maatii qabu daa'imman waliin qabame nama meeqa argine ka ucoollee ofii akkana hammatee wajjin qabame warra akkasii san galchaa rabbii keessanii jedha. Imbaasiin Su'uud Arabiyaa waan biraa yoo dadhabde ujoollee dubartii warra maatii qaban walitti guuraa galcha. Abbaa achitti hambisa. Haga rabbi isa dararee isa dararee gaafa rabbi achii baase haa galu. Mee homaan isiniin jedhe kanatti yaada. Daa'immanuma galchaame. Niitimaa fi ilmoo galchaamee jiran. Shurxaan Su'uudii dubartitti inuma laaftii bar. Amma yoo zabanni badee wanni marti jijjiiramte maaf ta'e malee daa'imatti garaan jabaattu. Dubartitti garaan jabaattu. Kanaaf hin baasiin Su'uud Arabiyaa. Waan biraa yoo dadhabdan waan biraa yoo dadhabdan warra dhiiraa kaleessallee isin kadhataa turre kaleessallee isin booyaa turre jara guyyama rabbi galchee haa galani. Mee amma waan biraan godhina qabaan amma torbee lamaan kana keessatti itti deemaa jiru guyyaa 3 4 kana keessatti itti fufe ijoollee Su'uud Arabiyaa ka maatiin irraa qabame mee abbamarraa ilmooma irraa galchaa garaan isaa qabbanaa'u jiran mee niitimaa fi ilma isaa fuudhaa biyya deebisaa fi waan guddaa gootanii fi bar namni sun haga jiru seenaa isin jajataa bar galataa isin himataa bar dhiirsoo ilmoo waliin qabamte mee waan biraa dhabaati daa'imuma isaatiif niitii isaa qabaa Itoophiyaatti galchaafi. Mee jalqaba carraa daa'immanii godha. Jalqaba carraa dubartii godha. Dubartii Su'uudii keessatti dararamaa jirtu. Warra har'a qabame, warra kanaan dura dararamaa ture, warra waggaa 2 mana hidhaa jiru barbaaddanii gaafattanii maan galchine. Yoo ammoo yakkamaallee ka jettanii achitti illee ajjeesuu barbaaddan taate biyyatti galcha. Yakka takka illee hin qabdu ijoolleen tun. Maatii isaaniitu jira. Abbaa qabdi, haadha qabdi. Mana hidhaa sanitti maatiin isaanii nyaata haa kennuuf Itoophiyaatti. Mana hidhaa baay'ee qabdanii bar. Biyya keessanii galchaa hidha. Warra yakka itti shakkitan. Warra yakkamaa jettaniin galchaa Itoophiyaatti hidha. Abbaa qaba, obboleessa qaba. Fidanii maatiin isaa nyaata dhugaatiin kennaniif. Waan biraa dhabee biyya ofii keessatti namni hidhame uffata hin jijjiirata jedhan. Uffata illee taatuun jijjiiratta. Hidhaa Su'uudiititti uffata akkamii jijjiiratta? Oo'i kana ijoolleen feestaalaan salaanna hidhaa jirti feestaalaan. Yaa biltsiginnaa faami nurraa feestaalaan salaataa jirti ijoolleen. Yaa ummata hin faamne subhaanallah isin. Galchaa ijoollee. Siyaasa keessan filannoon dhufe guyyaa jaattu hafe guyyaa 7 hafe. Maali wanni isin achitti ijoollee darartaniif? Balaan bada jarana wal jala gadi buuti. Rakkoo yoo dhuftu walirra dhufti. Biyya keessaa uummanni keenya rakkate siyaasaaf adda daawon daawon abiyyii jenna. Siyaasaaf adda gadi baanee abiyyii biltsiginnaa masti goo jenna. Har'a kunoo ijoollee Suudi Arabiyaatiillee dirqama hiriira ba'u. Warra Suudiitiifillee dirqama hiriira ba'u. Maaluma rabbi nutti ajaje jedha bara. Ummata siyaasaan hidhamee dararamee dhumaa jiruuf iyyinee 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 waggaa tokko addunyatti iyyinee. Amma kunoo ijoollee Suudii hambisaan jiran kaan achitti cuqqaalan asiin kaan achitti kuun achitti kuun achitti amma kanaa kanaafillee gadi baanee hiriira addunyaa mararratti yaa Oromoo maaluma musiibammaan biyya Itoophiyaa kun. A'uuzu billaah astaghfirullah ilaziim. Waan nama gaddisiisu wallaahi laziim uma dubbannullee wallaallee jiran. Rakkoodha akkamitti osoo arginu cal'isuullee dadhabne. Odoo akkatti achi ilaaltu cal'isuullee sitti hin tolu. Iyyitus bu'aan hin jiru. Maaluma namichuma akkanaa kana rabbi nurra kaa'e nama akkana dhageen jima. Mataa jabaata subhaanallah mootummaa mataa jabaatu akkana argeen beeku. Maal abboo namni xiqqoo isii akkana ijaan walaalee wanni sun waan badaa jiru dhaqqabaa jedhu maal hin jirre yookaan Itoophiyaa Afrikaaf hojii taree waa'ee Afrikaa haasa. Ummatuma keenya Su'uudii maa nu hin galchine. Rakkoo guddaa kun wallaahi lazii. Yaa Oromoo tiyya baay'ee na yaaddesse. Baay'ee natti dhaga'ame. Amma wanni ani isinii dhaamu silaa saatalaayitii wayii ta'ee abbaaf haawwota ijoollee biraan ga'u haga dandeettanii sheer godha. Warrummaan feesbuuka dhageeffatullee taatu sagalee keenya kana haa dhageeffatu. Wanni godhuu qabu mootummaan kun maatiin ijoollee keessanii sagalee ta'a. Ijoolleen tun guyyaa takkallee taatu jarana. Rasiidaalleen osoo waan bitattan osoo waan kaardiilleen guuttattan guyyama takka kaardiin guuttattee waan ati jettullee osoo sii gootee bar jaran ijoolleen tun galata siin biraa qabdi. Abbootima ijoollee tun jedha baran jiran. Abbammaan ijoollee suudii jirtanii kuni wallaahi ijoolleen tun guyyaa takkallee taatu galata isin biraa qabdi. Mee warri ijoollee suudii qabdan hundi keessan har'a ilma ebaluutti hidhamee ilma ebaluutti hidhameen hin jiru. Hunda isaa warra suudii jiramu hidhameen beeka akkasitti jiran. Yoo akkas jenne isinii galaami dubbiin. Warri su'uudii jiru hundi isaa qabamaa jira. Maatiin ilmi kee su'uudii jiru hundi walii galaa gadi bayaa sagalee ta'aa fi gurratti isin calawu. Ilmi kiyya hin qabamne, ilmi kiyya badhee jira, ilmi kiyya akkas jira. No, ilmi keellee qabamuudhaaf guyyaa eeggata. Miliqutti jira, dheessutti jira, gaara bahaa jira, goda seenaa jira, boolla seenaa jira, bakka itti rabbi baasetti bayaa jira. Gaafa duftee dubbiin irra geettee mi dubbiin. Ilmoon tee ka su'uudii jirtu warra qabame qofa hin laalin. Ka qabamuuf deemullee akkasumatti beeytee warra su'uudiidhaa ilma qabdan hundi keessan jara na gadi bayaati Abiyyi Ahmadiin. Shimallis Abdiisaatiin mootummaa naannoo Oromiyaatiin ijoollee teena nuu galchi maaloo. Qabamanii jiran. Ilmi kiyya Su'uudii jira. Ilmi kiyya Su'uudii jira. Gadi bayaa jara na ijoollee teessanii sagalee ta'a. Galatuma jarri guyyaa takka isinii godhan saniif. Galatuma jarri isinii godhan saniif. Kan nuti asiin Ameerikatti iyyinuu fi kan nuti asiin Awurooppatti iyyinurra osoo isin achii gadi baatanii Shimallis Abdiisaa ilmaan teenna nuu galchi. Maaloo. Adaraa jettaniini. Furmaatatu isinii argamaa jedhee yaadaan. Yoo isin callistanii ilmaan keessanillee akkuma jawaariin laaltanii, ilmaan keessanillee akkuma abaa'oo shaneetiin laaltanii, ilmaan keessanillee akkuma juntaa jettanii ijoollee su'uudiitilleen sagalee ta'uu fi kabaattan taate yaa abboota keenna'u. Falli maali ree? Ah? Falli maali yaa qotee bultoota? Yaa warra ijoollee teessan biyya su'uudii jirtu hundi keessan tokkummaadhaan gabbayaa kuni siyaasaa miti. Kuni rakkoo siyaasaatii miti. Mootummaa yooma siyaasaa iyyuu godhe ati ilma keetii haqa irraa qaba ilmi kun haqa sirraa qaba abbaa dhalche ifaajachuu deeme nama ta'uu deeme jijjiiramuu deeme hannaaf hin deemne salphinnaaf hin deemne gadi bahii ilma keetii sagalee ta'e abboo. Gadi bahii mootummaa kanaan biltsiginnaa masti koo hin jedhin daawon daawon biltsiginnaa hin jedhin ilmaan kiyya naa galchi jedhi yaaki. Sitti himna yoo waan jettullee wallaalte. Ijoolleen keenya Su'uudii keessa rakkachaa jiranii nuu galchii jedhiin gadi bahi. Dubbima jettanillee isin dhibe. Abiyyi mastikoo jechuu miti bar kun. Bilxiginnaa mastikoo miti bar kun. Ilmaan teenna Su'uudii dararamaa jirtan nuu galchaa. Yaa warra biyya jirtan. Isinitti himaan. Nam tokko hambisaan jirtu shurxaan. Kamara hidhaa guute ummanni. Kuun itti ol dabalamaa jira. Kuun itti ol guuramaa jira. Gurratti isin calawu yaa akii. Maali ummanni akkanaa? Kaleessa waa'ee Oromoo irratti kadhannee kadhannee dadhabne. Har'a ilmaanuma keessanii illee taatu sagalee hin taatanii. Ha? Dubbii Oromoo isin kadhannee Oromoon cabe Oromoon salphate Finfinneen fudhatamte Jawaar hidhame Daawud hidhame ebaluu badhe ebaluu salphate. Waw! Sat! Akka waan Oromoo wanni jedhamu Itoophiyaa keessa hin jirre. Wannummaan Oromoo jedhame akka waan achitti hin dhalatini. Shut up jettanii zim. Har'a wanni siin jedhaa jiru ijoollee keetii sagalee ta'i. Ilma keetii sagalee ta'i. Daa'ima keetii sagalee ta'i. Kuni Jawaarii miti. Kuni Daa'udii miti. Kuni Baqqalaa miti. Ilma ofii dhalchite. Wayi subhaanallah. Akkamitti itti himna uummata kana? Maali jedhan uummanni akkanaa yoo birrii argu habuluk rumicha natsaa allaacha wayita birrii argu bararee irratti boksii wal fixan. Ebalu birrii naa erge irratti wal tumtan. Gaafa jarri rakkattee hidhaa keessa azabamtu abbaan ilmarraa qabamee niitiif dhiirsi adda baheetiin waan ta'u dhabu cim. Sagalee ta'eef ilma keeti. An ilma su'uudiin qabu jedha osoo achii qabu akka tabar. Jarana kanaafillee isin hidhaa biyyiin. Kanamaafillee hin hidhamanii biyya sanitti. Ilmuma ofiitii illee sagalee ta'uun siyaasa ta'e isin biratti. Yaa subhaanallah. Iyyine iyyine dadhabne yaake. Ay. Wallaahi billaahi rakkoo guddaa kun subhaanallah. Kanuma wanni an jechuu barbaadu. Biraan naa gaya. Erga achitti biyya warra biyyaatitti haa dhageeffatan yaaki. Maal abboo kuni kaleessa kadhanne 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 dubbii Oromoo irratti cic mucaa manaa gadi bahin ol deebii manatti. Akkana jedhaniin ijoollee yoo isiin waa'ee Oromootiif dubbattu. Har'a hoo ishii mucaa kee ka Su'uuditti qabame. Galchaa hin jiran. Ilmoon kee fuudhee qaba. Daa'ima qaba. Niitii qaba. Qabame. Maan dubbanneef. Wayi wayituma bal'innaa qofa nama jaalachuu yaa uummata Oromoo isin maali sila. Kanaaf baay'ee na gaddisiise. Rabbi rahmata isin haa godhu. Wallaahi wanni isinii goonu hin jiru. Yoo danda'ame asillee uummata itti iyyinee hiriirri akka isinii godhamu hin goona. Ammoo irra caalatti miidiyaan Oromoo kottoonfadhaa iyyaafi. Nutis akkanumatti hin iyyinaaf. Galchaa! Galchaa mootummaan kun ijoollee tana galcha. Galchaa dubbiin dubbii durii miti. Dubbiin tun dubbii jabduu galchaa. Galchaa uummata kana. Galchaa biyyatti galchaa hidha guura. Waan biraa dadhabee maatiin ilma ofii biyyatti haa qallabatu jiran. Tishartii illee taatu qayyaratee mana hidhaa keessatti achitti nyaata osoo galgalallee al takka geessee fi maatiin ofii haa geessuuf biyyatti galchaa hidhaa. Abboo wallaahi lazim. Jallaa dadhabne jarana. Kamii kamii gaddinee kamii dhiifna. Kamii azzannee. Asiin azzanni asiin azzanni asiin azzanni. Jiruu miti kun. Jiruun ta ummata Oromoo tuni waattu jira bakka. Waattu jira. Sa'atii jarri kun ilmaan Oromoo gubbaa kaaftee ka jalaa jirtutti. Abboo izeemaa sodaattanii rabbi jedha. Eh? Maaluma jedhee bar maaluma taatan. Maaluma taatan yaa podiyoo. Yookaan isin Oromoon isin caala hin jiru. Yaa warra afaan turjumuu nu qabate subhaanallah. Kan nu dhiisaan jirtan. Warri itti afaan hiikuudhaaf Oromiyaa seene uummata keenya namoomaa baasaa jira. Namoomaa nu baasaa jirti. Oppodiyoon akkuma isin hin jenne tiraanisleetii afaan Oromoo hiikuudhaan biyya seente malee Oromoo bakka buutee dalaguufi miti. Kaleessa wayyaaneetu cunqurse. Wayyaanee uf jala qaqqabe. Wayyaanee ukkaamsee irra taa'e. Har'a eenyu ukkaamsaa jira? Abiyyi illee wayyaanee ta'eere. Oromoodhaan jettanii yookaan. Maaliif isin hin dubbanne? Miidiyaan Itoophiyaa tokkochi mee waa'ee keessan dubbatee agartanii? Barka biyya bulchaa jiru Oromoodha bara. Wala wallaahi wanna kana sheemiin na qabu hin jiru. Wallaahi billaahi dhugaa rabbiiti. In saalfadhaa bara. Inuma saalfadhe. Tokko tokko miskiinni rabbii dubbiin hin gallee fi abbichuma jedha. Maali abbichumaan irraa gootan jedhana. Yoo inni waan takka siin godhin maal si fayyada yaa banii Aadam. Yaa ijoollee teenna subhaanallah. Abiyyiin quba nun qabu bara Oromummaa isin jettan kana wallaahi billaahi isin arguufa jedhee bara isin arguufa jedhee jira inni boota abboota isaatiif deemaa jira. Ani bara amma waa mara argee callisaa jira bara. Siyaasa kana akkanatti achi argee filannoo booda waan dhufuudhaaf deemuun argitan. Wanni marti hin jijjiirama wanni marti. Alaabaan hin jijjiiramti. Finfinnee maarree maarreen akka jedhu Itoophiyaa takkatti geengoo taana jedhee bar geengoo taana jechuun isaa akka mililik sanitti abiyyi bar yaadni isaa fagoo bar. Isin har'a nama birii boottan eltiraa.